فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. رب سبع سماوات دبتي أجرتنيت أكنا ننجر. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. رب أكنا ننجر. سورة أنزلنا سورة تنري أغرتني بوفني جراجر وفرضناها إسي تنري أغرتني كيست أدام ببافني جرا شرعا إيغنا أغرتني تين أدام ببافني تين جرا تتلتل تأغرتني بدل أدام ببافني تين جرا أكسي قبك أباتا ننجد ربي. وأنزلنا فيها سورة نوان إسي أغرتني دوجة دوبت رفوه درا دبته. وأنزلنا فيها أتش كيست ريبوهن جراج ربي كنا آيات بينات آيات أغرتني إفقلتو تاته لعلكم تذكرون. أكري غرفمتنيف ور ربي اتلاف سيتين جري أكا غرفمتنيف أكا ستري أغرتني بوفني جران وجر ربي. الزانية والزاني إسين زنا دليت فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. ربي كن أكنا ننجد كغفتا بك كنت. الزانية إسين زنا دليت والزاني إني دي زنا دلقو فاجلدوا دا كل واحد منهما 100 جلدة. أفمري جرى لمانيتو يو زنا دلقني تنجد أن ديا ربي هندي سنا بدتي دawaanuun jedhe yeroo dhibbaree isii zinaa dalaydu isa zinaa dalaydu dhaya addaan baasaa fageessaa nuun jedhe. Walaa ta'akuzuukum bihimaa ra'afatun wayta dhooytan san agartanii akka isin hin qabne rahmatummaa warra zinaa dalage san dhawaa isii keessatti ree agartaniitiin akka rahmatummaan isin hin qabne yeroo dhibba sarree agartaniitiin dhawuu jedhe. Fi diinillaahi diinii rabbii keessatti in kuntum yoo kataatan taate tu'minuuna billaahi rabbitti yoo ka amantan taate dhawaa yeroo torba nama zinaa dalagee nuun jedhe rabbiin kenna. Walyawmil aakhir yoo guyyaa aakiratti illee kan amantan taate hin dhiisinaaree agartaniidha. Walyashhaduu azaabahumaa eeganaa haa dhufannuun jedhe gariin isaanii bakkaree agartanii jara dhawan san haa dhufanii akka irraa waa hubataniitiin jedhan haa dhufanii jedhe rabbiin. Minal mu'miniina mu'mintoota irraa dhufanii wayta jara dhaansan agartaniitiin dhufanii haa laalanii jedhe. Kanaaf aayaan martuu munaasabaa qabdii. Rabbiin kennaree agartanii wanni buuseef waan yeroo ammaa itti jiru namni martuu quba qabaa tapha godhateetiin jira. Intalti takka Anaaq jedhamti, gurbaan Marsad jedhama. Yeroo duraa jaahilummaa keessa biyya agartanii makkaatun hin qabdu. Jarri akka ammaree agartaniitiin gaanfireendii kanaaree agartaniitiin jireenyi jira akkanaa jedhan. Gaafa kaaniira agartaniitiin Rasuulli alayhi salaatu wassalaam agartanii makkaan irraaree madiinatti godaananii Achirraa marsadiin kun dhufee ummata ree agartaniitiin achii guuree ree agartanii Madiinaa fidaa jedhan. Gaafa kaan achumaa dhufee Makka wayta dhufu isiin tun agarteet abboo kootu ka waan kalee dalagaa turre haa dalaynuu jetteen. Bar wanni kurree agartanii dhooggamee jedheeni marsadiin kun achumatti ree hin qabsiisa jettee ariiteet jalaa fiigee dhokateet achirratti ree agartanii bakka dhokateetti dhabanii irra fincaayanii dhabanii biraa taranii rabbumaan irraa hijaabee ka'ee biraaree Madiinat deebi'e. Yaa Rasuulallaahi alayhi salaatu wassalaam, ani ree agartaniitiin intala aanaa jedhamtu takalee waliin jirru ree agartanii fuudhuu jedheen. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam jalaa callisanii jedhan. Booda ree agartanii aayaan tuni buute. Caqafadha maal jechuun buute? Aayaan agartaniitiin azzaaniyatu eegana azzaanii inni agartanii zinaa godhu laa yankihu nikaahan godhu illa zaani nama ree agar dubartii zinaa dalaydu malee inni ree agartanii zinaa dalagu dubartii zinaa dalaydu godha malee mu'uminnu ree agartaniitiin ta zinaa dalaydu hin fuudhuu jedhanii deebii agartaniitiin rasuulli aalama alayhi salaatu wassalaam deebisaniin. Aw mushrikatin ka zinaa dalagu kun reeka yookaan ammoo mushriktitti mawayii agartaniitiin fuudha malee ree agartaniitiin intala mu'uminaa ree agartanii ta ijaaba ta iqaaba qabdu fuudhuu hin danda'u jedhanii deebii akkanaa deebisan. Kanaafuu zinaa dalaynee kaanee akka hin fuune haraama. Yoo ammoo ree agartaniitiin addaan fagaattanii olmaa'iin gaafattan waggaa tokkollee jedhan ji'a jaallee jedhan sun olmaa'ii bira jirti haga addaan bakka itti zinaa dalagan san addaan fageessanii jedhanitti wal fuudhuun hin ta'u. Osomaa beeytan itti dalagaa, osomaa beeytan itti dalagaa. Allaahumma ashhad, Allaahumma ashhad. والزانية إذن أغرتنيتين زنا دليد لا ينكوها حين تججودا إلا الزاني إيغانا أغرتني إسا أغرتني كالريفي وانسي دبانيتين برايت الريتين جنة إسا دباني إلا الزاني إيغانا إسا أغرتني زنا دلقو مالي كزنا دلقو كما زنا دلقو فودا ججودا. وحرم ذلك كما دبني تركن حرام غونيتين جرا جد ربي كنا على المؤمنين ايغنا ور مؤمنا الرتر اغرتني حرام غونيتين جرا سنة صلاة ور اولسين تنبس سنة صلاة ويتباتن اللي سنة صلاة. والذين يرمون المحصنات اما مو اسانن اغرتنيتين isii darbatan jechuudha isii gaarii ta zinaa quba hin qabne qixaaxa san nuu himuuf deema rabbiin kenna. Wallaziina yarmuuna almuhsanaati isii gaarii warri darbateetiin jedhe summa lam ya'tuu biarba'a shuhadaa'a namni ree agartaniitiin ragaa afurii ree agartaniitiin ittiin fidatin lafumaa ka'ee ka agartanii darbate jechuudha. Fajliduuhum samaaniina jalda namni lafaa ka'ee agartanii nama zinaa godhe ree agartanii zinaa godhe jedheen yeroo 80 tumaa karagaa afurii ree agartanii itti hin qabne lafumaa ka'ee kazi agartanii zinaa dalage jedhe yeroo 80 tumaa jedhe rabbiin kenna. Nu lafaa oluma kaanee ebaluu akkana dalage ebaltittiin akkana dalayde Quba wal qabna jechuudha. Walaa taqbaluu lahum, namticha sanirraa agartaniitiin hin fuudhamu jechuudha. Shahaadatan abada, eeganaa ragaan isarraa hin fuudhamu, nama lafaa ka'ee kijiba namarratti uume jechuudha. وأولئك هم الفاسقون. Ummanni surree agartaniitiin warra daangaa dabree jedhe Rabbiin kenna. إلا الذين تابوا, yoo ammoo akkana jedhanii Rabbiin rahmata. إلا الذين تابوا, warra tawbate malee, من بعد ذلك eega